Obboloota koo jaallatamoo dhugaa ba'umsoonni akkasii akka isin bira gahaniif chaanaalii kana subscribe godhaa. Obboloota keessaniif share gochuudhaan obboloota karaa badiisaa irra jiran qaqqabsiisaa. Sa'aatii 48 Si'ool keessatti Joon Reenoldis. Seenaan beekuu keessaa kan baay'ee na ajaa'ibsiisee fi kan na dammaqse yeroo bittaa Jefferson fardeenatuun beekamaa kan ta'e seenaa Joorji Liinoksidha. Namni kun si'a lammataaf hidhaarra ture. Yeroo jalqabaa bara bittaa Seejwiik gochaa wal fakkaatuun hidhamee ture. Yeroo hidhaarra turettis akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1987 fi bara 1988 waqtii gannaatti albuuda dhagaa boba'aa keessa hojjeta ture. Gaaf tokko hojiitti osoo jiruu balaan mudachuuf akka jiru itti dhagahame. Dhimma isaas supervaayizara isaatti hime. Supervaayizariin isaas iddoo inni hojjetu erga sirriitti sakatta'ee booda wanti yaaddessaan akka hin jirre erga hubatee Liinoks gara hojii isaatti akka deebi'uuf ajaje. Hidhamaan kunis ajaja fudhatee gara hojiitti erga deebi'ee sa'aatii tokkoof illee osoo hin hojjetiin dhagaan isa gubbaa jiru kufee guutummaatti isa awwaale. Haala kanaan sa'aatii 2 achi keessa ture. Sa'aatii laaqana irratti waan hin argamneef hidhamaa badee kana yeroo barbaadanitti tuullaa caccabaa sana jalaa isa argan. Rukuttaan lapheen isaa waan dhaabate fakkaata. Erga baasanii ogeessi fayyaa mana hidhaa sanaa qoratee akka inni du'e mirkaneesse. Reenfa isaas gara hospitaalaa geessanii dhiqanii awwaalaaf qopheessan. Saanduqni reenfaas qophaa'ee gara hospitaalichaa akka dhufu godhame. Lubni dhufees kadhata dhumaa taasise. Reenfa isaas hidhamtoonni 2 saanduqa reenfaa keessa akka galchaniif ajajaman. Hidhamaan inni tokko saanduqa reenfaa karaa miil jalaa fi hidhamaan inni tokko karaa mataa isaa baatanii osoo adeemanii saanduqa reenfaa inni karaa mataa baatee adeemu gufatee yeroof qabuu dadhabee kufutti reenfichi harka isaa irraa miliqe. Mataan reenfichaa lafa rukute. Namoonni iddoo sana turan naanii hanga dinqifatanitti iyyi guddaan dhagahame. Xiqqoo turees ijji isaanii baname. Achiis namichi lubbuun jiraachuu isaa sochii taasisuun mul'ise. Ogeessi fayyaan ariitiin akka dhufu waamamee daqiiqaa 30 booda yeroo achi ga'u namichi du'e jedhame sun bishaan akka kennamuuf gaafatee osoo bishaan dhuguu arge. Saanduqni reenfaa yeruma sana akka deebi'u taasifamee namni kan biraan itti awwaalame. Uffata reeffaa baasee uffata hidhamaa akka uffatu taasifame. Qorannoo taasifameenis miilli isaa tokko akka cabe mirkanaa'ee sana booda ji'a 6 hospitaala turee ji'a 6 booda gara hojiitti deebi'e. Muuxannoo ajaa'ibaa namicha kanaa kanan dhaga'e albuuda dhagaa boba'aa kana keessa nama isa waliin hojjetu irraati. Dhugaa ba'umsa seenaa namicha kanaa baruuf hawwiin qaba waanan tureef Liinoks waliin wal baruuf dhugaa ba'umsa kana afaan isaarraa dhaga'uu nan barbaada ture. Yeroo dheeraafis carraa kana argachuuf naaf hin mijanne. Dhuma irratti garuu nan milkaa'e. Hojii albuuda baasuu kana keessa ergan bahee booda riipoortii waggaa kan dhiyeessuuf achuma mana hidhaa sana waajjira keessatti nan qacarame. Guyyaa tokko seenaan namicha du'aa ka'ee kun osoo odeeffamuu namichi achiin darbe. Namoonni akkas ta'e natti himan. Baay'ee osoo hin turiin gara waajjira koo akka dhufu xalayaa xiqqoo barreessee ergeen gaafadhe. Innis dhufee sirriitti erga wal barree booda seenaa ajaa'ibaa kan afaan isaarraa dhagahuu hin danda'e. Umuriin isaa dargaggeessa waggaa 30 hin caalledha. Yakkamaa balaafamaa kan ture nama baratee fi uumamaan nama abshaala ta'edha. Seenaan ajaa'ibaa namicha kanaa kan uumame yeroo lubbuun isaa darbee ture. Seenaa kana yeroo natti himuu jalqabutti anis akka kanaatti yaadannoo koo irratti nan caafe. Guyyaa sana ganama wanti hamaan tokko akka uumamu natti dhagahamee ture.
Sodaan natti cimnaan gara itti gaafatamaa iddoo hojii koo obbo Grace deemuudhaan wanta natti dhaga'ame itti himuudhaan dhufee akka sakatta'u nan gaafadhe. Dhufee hundumaa haalaan erga qoratee booda hojii koo irratti dhibaa'ummaadhaan hojjechuu akka hin barbaadne yaaduudhaan wanti nama yaaddeessu homtuu akka hin jirre natti himuudhaan gara hojiitti akkan deebi'u na ajaje. Sana booda gara hojii kootti deebi'ee sa'aatii tokko ergan qotee booda battala sanatti naannoon koo hunduu ni dukkanaa'e. Achiis balballi sibiilaa guddaan walal jedhee naaf baname. Akkan keessa darbes natti dhagahame. Nan du'e. Kanan jirus addunyaa biraa keessadha jedhee natti dhagahame. Kanan ilaalu namni tokko yookiis kanan dhaga'u sagaleen kam hin turre. Sababa tokko malee karaa balbalaa darbeen deeme. Fageenya muraasa ergan deemee booda qarqara lagaan gahe. Dukkanni hin turre. Iftis hin turre. Urjii halkaniitiin marfamee akka waan ifuuti. Qarqara lagaa sanas osoon baay'ee hin turiin namni tokko bidiruu oofaa gara iddoon dhaabadhee jiru sana dhufe. Homaan dubbanne. Yeroo muraasaaf ijaan erga na ilaalee booda na fudhachuu akka dhufe na beeksisee gara gamaatti ce'uuf bidiruu keessa akkan seenu natti hime. Nan ajajame. Homaas walitti hin dubbanne. Eenyu akka ta'ee fi eessa akkan jiru gaafachuu nan barbaade. Garuu arrabni koo qoonqoo koo waliin waan walitti maxxanee natti fakkaate. Jecha tokko hafuura baafachuu hin dandeenye. Dhumarratti ceenee qarqara lagichaa geenye. Bidiruurraa yeroon bu'ee abbaan bidiruu sanaa ija koo duraa bade. Kanaaf maal gochuu akkan qabu bitaanatti galee qofaa koo dhaabadhee hafe. Gara fuuldura koo yeroon ilaalu daandiiwwan lama gara holqa dukkanaatti kan nama oofan nan arge. Isaan kana keessaa inni tokko bal'aa fi namootni baay'een yookiin hedduun kan irra deeman fakkaata. Inni kan biraan immoo dhiphaa fi gara kallattii biraatti kan nama geessudha. Anis daandii namootni baay'een irra adeeman hordofee nan deeme. Osoon baay'ee sin deemiin dukkanichi daran cimaa adeeme. Haa ta'u malee fagootti ifti xiqqoon fageenya irraa natti mul'ata ture. Deemsa koo ittan fufe. Uumama bifti isaa maal akka fakkaatu ibsuuf nama rakkisu waliin battalatti walitti dhufne. Bifa fokkisummaa uumama kanaa kanan siif ibsuu danda'u muraasa duwwaadha. Gartokkiin isaa nama fakkaata. Naman argee beeku kam irraayyuu baay'ee guddaa ture. Hojjaan isaa yoo xinnaatee naannoo meetira 3 ta'a. Dugda isaa irraa baallee gurguddaatu ture. Gurraachummaa bifa isaa kasala ani qotaa ture fakkaata. Qullaa isaa tures. Dheerinni harka isaa akka meetira 5 dheerata. Ijji isaa akka kubbaa dhagaa fakkaata. Ilkaanonni isaa akka cabbii addaatan akka seentimeetira 3 dheerata. Funyaan isaa funyaan yoo jedhame baay'ee guddaa fi bal'aa battee ture. Mataan isaa qiciicaa furdaa fi dheeraa gateettii isaa irra taa'a ture. Sagaleen isaa akka leenca aaduuti. Duraa kanan arge ifa xiqqoo sana keessaan ture. Yeroon argetti akka baalaa sodaadhaan urgufamaa iddoon jiru dhaabadhee nafe. Yeroo harka isaa ol fudhateetti eeboo darbatee na waraanuuf natti fakkaate. Sagalee isaa sodaachisaa sanaan imala kootti karaa irra na buusuuf akka ergame akkan isa duukaas bu'u natti hime. Anis duukaan bu'e. Yeroo sanatti maal gochuun danda'a ture? Fageenya xiqqoo erga waliin adeemnee booda gaarri guddaan dura keenya dhaabatee gaarri tokko lamatti hiramee walakkaan isaa waan duraa fudhatame fakkaata. Fuullee keenya dhaabatee ture. Gaara dhaabatee jiru kanarratti kun Si'oolidha. Barreeffamni jedhu ifatti mul'ata. Hoogganaan koo gara girgiddaa dhaabatee jiru sanatti siqee eeboo harkatti qabatee jiru sanaan si'a 3 rurrukute. Balballi baay'ee guddaan tokko walal jedhee duubatti banamee keessa darbine. Sana booda gaaricha keessa karaa darbiinsaa kan fakkaatu keessa akkan deemu karaa na qabsiise.
Yeroo muraasaaf dukkana baay'ee hammaataa keessa imalle. Ejjennaa isa na hoogganuu dhagaa waanan tureef duukaa bu'uun natti hin ulfaanne. Karaa keenya hundumaa irratti yeroo namni du'uuf yookiin lubbuun keessaa ba'uuf jedhu aaduu sagalee aaduu akkasiitu natti dhagahama ture. Turaa sagaleen dhagahamu sagaleen cinqii kun itti hammaachaa dhufe. Bishaan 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 kan jedhu sagaleen boo'ichaa sirriitti natti dhagahamaa ture. Gara balbala isa kan birootti darbinee yeroo seennu sagaleen namoota lakkoofsa hin qabne bishaan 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 jedhu waan natti dhagahamu fakkaate. Ammas namichi inni na hoogganu balbala guddaa tokko rurrukutee balbalichi banamee gaaricha keessa imalle. Akka keessa darbinee naaf gale. Fuuldura koos dirree bal'aatu ture. Hoogganaan koo qobaatti na dhiisee lubbuuwwan badan kan biroo gara kanaatti gaggeessee fiduuf adeeme. Dirree bal'aa kana irra yeroo muraasaaf nan ture. Uumama isa duraa kan fakkaatu ammas uumamni biraa dhufee uumamni inni kun garuu akka isa duraa eeboo osoo hin taane gajara guddaa qabatee ture. Kan dhufe firdiin akkamii akka na eeggatu na beeksisuu dhufe. Sagalee lubbuuna keessatti dhiphisuun kan jirtu Si'ooladha. Abdiin kee hundinuu dhumeera. Gaaricha keessa darbitee yeroo gara kanaa dhuftu sagalee lubbuuwwan badan arraba isaanii bishaaniin jiisuuf bishaan bishaan jechaa sagalee cinqii fi dhiphinaa dhageesseetta. Karaa darbumsaa irra balballi gara galaana ibiddaatti kan banamu jira. Atis yeroo xiqqoo booda warri seenan abdiin achi keessaa ba'uu kan hin jirre, atis yoomiyyuu achi keessaa hin bayiniif gara sanaa seenta. Gara sanaatti otoo hin ergamiin dura rakkina irra gahuu caalaa jireenya gammachuu qabaatan gammachuu argatan ture ilaaluu akka danda'aniif lubbuuwwan badan hundumaaf kan eeyyamamu siifis dirree kana irra yeroo muraasa akka turtu siif eeyyamameera. Kana jedhamees qobaatti nan dhiifame. Akkaataan dhufe yaadee sodaa irraa kan ka'e ta'uu hin beeku. Ofan wallaale. Jilbi koos na bu'e. Qaamni koos ni hadoode. Dhaabachuun dadhabe. Of baachuu dadhabee nan kufe. Hirriibni na qabuu barbaade. Abjuu waanan arguun se'e. Fagootti yeroon argu isa akka macaafa qulqulluu irratti dubbisnu magaala bareedduun arge. Dallaan ishee miidhagati jabeessaan ijaaramee miidhagina ajaa'ibsiisaa kan qabdu turte. Abaaboo miidhagoon uffifamtee dirree bal'aa fagootti nan arge. Anis laga bishaan jireenyaan arge. Ergamoonni danuun faarfannaa namatti tolu faarfachaa yeroo magaala kanatti ol galanii fi gadi bahan nan arge. Isaan gidduudhaa amala koo gadheessaniin lapheen ishee cabee jaallatamtuu haadha koo na jalaa duute nan arge. Gara koo ilaalaa gara ishee akkan dhaquuf waan na affeertu natti fakkaata. Garuu socho'uun dadhabe. Gadi kan nama harkisu ba'aan guddaan narra kaa'amee waan jiru fakkaata. Yeroo qilleensi lallaafaan bubbisu foolii urgaa daraaraa sanaa natti fida. Yeroo kun ta'u sagaleen faarfannaa mi'aawaa isa ergamoonni faarfatan sana ifatti akkanatti dhagahamu godha. Maal ta'a isaan keessaa akka isa tokko otoon ta'ee nan jedhe. Xoofoo gammachuu kana keessaa osoon dhandhamachaa jiruu battalatti na duraa fudhatame. Iddoon ciisee nan kaafame. Addunyaa abjuu akkas bareedu keessaa gara iddoo jireenya koo dukkanaatti nan dammaqe. Amma gara iddoo jireenya koo bara baraatti akkan seenu yeroon akka gahe natti himame. Akkan isa hordofu natti hime. Karaan irra dhufe qabadhee deemuudhaan gara iddoo dukkana duraatti deebi'ee ergan seenee booda isa na geggeessu sana yeroo muraasaaf nan hordofe. Karaa darbumsaa cinaacha isa tokkoon balbala banamu tokko bira geenyee achiin darbinee deemne. Dhuma irratti balbala biraan yeroo darbinu of argine. Achis galaana ibiddaa nan arge.
fuuldura kootii kaasee hamma ijji koo fageessee ilaaluu danda'u hundumaatti galaana ibiddaa fi giimiitu jira. Akka galaanni dha'a bishaaniin rukutamutti walii isaa rukutaa gara samiitti ol faca'a. Galaana ibiddaa fi dha'a abiddaa sana keessaa namoonni yeroo ol ba'an nan arge. Battalatti gara galaana ibiddaa keessa gad seenu. Abiddicha keessaa yeroo ol ba'an maqaa isa qulqulluu maqaa Waaqayyoo yeroo arrabsan dhaga'uun baay'ee ulfaata. Sagaleen xaarii isaanii bishaan bishaan jechaa inni isaan iyyan baay'ee nama gaddisiisa. Galaana ibiddaa guddaa kana keessaa iyyi dhiphina lubbuuwwan badan kanaa irra deddeebiin dhaga'ama ture. Yeroo xiqqoo dura karaa irra darbee dhufee garagalee yeroon ilaalu kun firdii kee bara baraa lafa itti argattudha kan jedhu barreeffama lubbuu namaa dhiphisu nan dubbise. Battalumatti lafti ani irra dhaabadhee jiru gargar banamee gara galaana ibiddaatti gadi liqimfamuun jalqabe. Ibsuun kan hin danda'amne dheebuun hamaan na qabate. Bishaan jedhee yeroo naan iyyuu jalqabutti ijji koo banamee hospitaala mana hidhaa sana keessatti ofan arge. Ajajoonni mana hidhaa muuxannoo koo kana osoon itti himee gara hospitaala warra maraatanitti na ergu jedhee waanan sodaadheef nama tokkotti dubbadhee hin beeku. Kana hunda keessa darbee amma lubbuun waanan jiruu fi akka macaafni qulqulluun jedhutti mootummaan Waaqaa fi Si'ool akka jiru baree boqodheera. Gara Si'ool sanaa deebi'ee akkan hin deemne nan beeka. Hospitaalichatti jakoo yeroon banu lubbuudhaan akkan jiruu fi gara biyya lafaatti akkan deebi'e yeroon baru osoon yeroo hin balleessin lubbuu koo Gooftaaf laadhe. Bara naafe hundumaatti jiraadhee kanan darbu amaneeni. Hadhaa'umsi Si'ool sammuu koo keessaa kan hin badne. Yoo ta'eyyuu mootummaa Waaqaatti jireenyi ani arges yoomiyyuu na duraan badu. Yeroo muraasa booda haadha koo jaallatamtuu nan arga. Laga bareedaa sana bira taa'uu, dirree bal'aa, sammuun namaa tilmaamuu kan hin dandeenye abaaboowwan foolii urgaa'oo qabaniin iddoo uwwifamee lubbuuwwan fayyan faarfannoota faarfatan sana dhaga'uun hidhamuu koo dura gammachuu biyya lafaa lakki jedhee qulqullummaatti jiraachuun gatiin fudhadhuu olidha. Jireenya koo isa waa'ee hin baasnee fi hiriyoota koo duraa dhiiseera. Yeroo mana hidhaa bahus namoota gaarii waliin nan michooma. Namootni jiraachuu Si'ool akkamiin shakku? Waa'ee jiraachuu Si'ool sagaleen Waaqayyoo nu barsiisa. Obboliin koos Liinoksis kan arge isuma kan. Namootni hundi dhaabadhaa itti yaadaa dhugaaf du'aa. Hojiin ati guyyaa guyyaatti hojjettu ni galmaa. Cubbamaa ta'uu kee bartee qalbii yoo jijjiirratte ni maaramta. Karaan fayyinaa Kiristoos ilma Waaqayyoo qofa akka ta'e sababii cubbuu keef akka inni adabame yoo amante ni fayyita. Dhiifamuu cubbuu Waaqayyoo irraa yeroo argattu nagaaf boqonnaa argatta. Bilisa bahuu ni dandeessa. Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 19 amma 31 akkas jedha. Al tokko namichi sooressi tokko ture. Innis uffata irraa fi jalaan dhaqnatti toluu fi ijatti miidhagu gatiin isaa baay'ee kan guddate gegeeddaruudhaan guyyuma guyyaatti qannootti jiraata ture. Deegaan Alaazaar jedhamu namummaan isaa guutummaatti madaa'ee tokko immoo balbala kellaa isaa dura kaa'amee ture. Inni achi ciisee hurraa maaddii sooressicha irraa harca'ee gatamu illee nyaachuudhaaf in kajeela ture. Saroonni immoo dhufanii madaa isaa in arraabu turan. Gaaf tokko namichi deegaan sun du'ee ergamoota Waaqayyootiin gara bukkee Abrahaamitti geeffame. Sooressichis immoo du'ee awwaalames. Qilillee keessaas dhiphachaa utuma jiruu ol ilaalee Abrahaamiin fagootti
Alaazaariinis bukkee isaatti arge. Achumaanis yaa abbaa koo Abrahaam naa o'i. Fiixee quba isaa bishaan cuuphee arraba koo anaaf haa qabbaneessuufis Alaazaariin as anaaf ergi. Anoo ibidda kana keessatti dhiphachaan jira jedhee waammate. Abrahaam garuu yaa ilma koo bara jireenya keetti carraa gaggaarii akka argatte yaadadhu. Yommus Alaazaar immoo carraa gaggadhee argachaa ture. Amma garuu inni bal'inatti jira. Ati immoo dhiphinatti jirta. Kana hundumaa irratti immoo as gama keenyaa gara keessanitti darbuu warri barbaadan akka hin dandeenyetti, achiis gara keenyatti akka hin ceenetti bowwaan guddaan isaa nu gidduu jira ittiin jedhe. Inni immoo deebisee, egaa immoo yaa abbaa koo mana abbaa kootti akka isa ergitu sin kadhadha. Ani obboloota 5 qaba. Isaanis as iddoo dhiphinaa kana akka hin dhufneef isaan haa akeekkachiisu jedhe. Abrahaam garuu isaan Museedhaa fi raajota qabu. Isaan haa dhaggeeffatan jedhee deebiseef. Inni immoo, waawuu yaa abbaa koo Abrahaam, warra du'an keessaa tokko deebi'ee gara isaanii yoo dhaqe yaada garaa isaanii geeddaratu malee jedhe. Abrahaam immoo Museedhaa fi raajota yoo dhaga'uudhaa baatan warra du'an keessaa tokko deebi'ee ka'u iyyuu dhugaadha hin jedhan ittiin jedhe. Kutaawwan dabalataa mul'ata Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 7-8, mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 11-13, lammaffaa Phexros boqonnaa 3 lakkoofsa 10-12 dubbifadhaa.